Laa yuuqinuuna. Ummanni aayatowwan keenya kan hin dhugoomsine tahan jetti. Aayatowwan keenya, Qur'aana keenya, kitaa diin al-Islaam kan hin dhugoomsine tahan jechuu isiitii beekiga. Aayanni duuba ka isiiti moo aayanni ka Rabbiiti yoo ja'an, aayanni ka Rabbiiti. Maaliif itti hirkiftee aayata keenya isiin jetti yoo ja'an, akkuma gartee miseensa mootummaati. Miseensi mootummaa tokko hoggaa hawaasa keessa gad bu'ee dubbii himu, seera keenya keessatti kanaaf akkana uma jedha malee mooticha seera mootichaatti ittiin jedhu bar. Seera keenya keessatti nuti kaayyoon teenya, kaayyoon mootummaa kanaa, kaayyoon teenya kanaaf akkana jedha. Akkuma akkas jechuuti isiinis miseensa Rabbii waan taateef. Anna naasa kaanuu bi'aayaatinaa laa yuuqinuuna. Manni aayatowwan keenya, seera keenya didanii jiranii bar jetti. Miseensa Rabbii waan taateef akkas jettii beeki jecha. Namaan galu. Takkaa'u anna annaasa kaanuu bi'aayaatinaa laa yuuqinuunaan bi'anna annaasa kaanuu bisababi anna annaas kaanuu bi'aayatinaa laa yuuqinuuna jechu. Sababaa waan ummanni aayatowwan keenya dhugoomsuu dhabeetiif jecha dachii baafnee isaan dubbifti jechuudhaan ta'a. وإذا وقع القول jechi halaakaa hogguu ragga'e, takkaa'u jechi halaakaa hogguu qubate, عليهم ummata irratti hogguu qubate, gaafame jennaan akhira zamanaa keessatti gaafa namni toltuu wal ajajuu dhiise, hamtuu irraayis wal dhorkuu dhiisee, namni bade jechu. Gaafa namni bade, badii balleessaan heddummaatti, akhira zamanaa tahe, hoggaasi Rabbiin duuba ummata irratti dallana. Hogguu dallana sun Rabbiin daabbaa takka lafaa baasa, kuunoo tukallimum ta biyya dubbiftu jechu. وإذا وقع القول عليهم dallansuun Rabbi hogguu ummata irra qubatte boo, gaafa ummanni toltuu dalaguu dhiise, irrattis wal ajajuu dhiise, hamtuurraa dhorkamuu dhiise, irraahis wal dhorkuu hogguu dhiisan jechu. أخرجنا لهم isaaniif baafna. أخرجنا لهم ummataaf ni baafnaa. دابة jechuun hashaa takka baafnaafi. من الأرض dachii irraa baafna. قيل من الصفا, safa jaame, safarraa baati jaame. وقيل غير ذلك bakka biraatis jaame. الله أعلم بحقيقتها, haqiiqaa sii Rabbumaa beeka. Dachumarraa Rabbiin hashaa takka baasa. Hashaan tun akkuma hashaa gaalaa fakkaatti. Qiila dheerinni sii dheertu jaame, tan mataan sii duumeessa ol dhaqqabu, tan miilaan lafa ejjitu, dheertuu baay'ee hedduu dheertuuti jaame. الله أعلم بحقيقتها, sanis haqiiqaa sii Rabbumaa beeka. Haaya, daabbaan sun gartee daabbaa hashaa gaafattoo Nabi Saalih mucjizaaf baate, gaafattoo yoggaa haadha waraanan ilmoon sii qaceelteeti calaqaa seente jaame. Ilmoon hashaa sanii, hashaa Nabi Saalih san gaafa baate isii rimee baatii 10ti dhagaa keessaa baate. Hoggaanii fi isaan waraana yogguu dhaltee elmatanii harkan booda waraananii ajjeesan. Haadha waraannaan ilmoon duraa fiiti. Eessa seente? Dhagaa tokko calaqa seente. Isiisaniitu bahuu jiraataa. Isiisan Rabbiin akhiru zamaan baasuu ta'a. Gaafan baasa gaafa ummanni toltuu wal ajajuu dhabe, hamtuurraa wal dhorkuu dhabe. Hashaan sun jaame. وقيل غير ذلك tasun hin ta'inis jaame. الله أعلم بحقيقتها, haqiiqaa isii Rabbii beekaa. Tanuma taatee haa taatu, alaamaa qiyaamaa gurguddoo irraa isiin takka. Akhira zamanaa keessatti Rabbiin alaamaa qiyaamaatiif jecha hashaa sun lafaanuma baasa jennaan bakkuma fedhee waa baasu. وإذا وقع القول ما jechi halaakaa hogguu ragga'e, takkaa'u dallansuun Rabbi hogguu raggaate. وإذا وقع القول dallansuun Rabbi hogguu qubatte عليهم ummata irratti, أخرجنا لهم isaaniif baafna. دابة hashaa takka baafnaafi. من الأرض dachii irraa baafnaafi. تكلمهم ta isaan dubbiftu. تكلمهم ittis jira, تكلمهم ittis jira. تكلمهم ta isaan shaabbeeyyitu, ta isaan alaameeyyitu. Alaamaa muuminaatii fi alaamaa kaafiraa qabdi. Shaabbaa muumina jedhuu fi shaabbaa kaafira jedhuu qabdi. Muumina muumina jechuuf itti katabdi, shaabbaatti gooti jedhe. Muumina ni tuyxi, ija isaa lameen tana iddoo ogu tuyxe shaabbaan muumina jechuutti godhata. Kaafira immoo ogu tuyxe kaafir jechuutti godhata jedhe. Amma namni wal bira yaa'u kuni, hay kun kaafiraayi wal beeku takkatti, kun muuminaayi wal beeku takka jechuudha. Muuminni tokko tokko gaafas numa jira jechuudha. Muuminni tokko tokko ni jira, garuu warra hamtuu dalaguurra heddummaatee ukkaamse malee jechuudha. Akkasi gaafa san baatii beeki. تكلمهم fi تكلمهم ittis ni taala. تكلمهم ta isaan madeeysitu, isaan shaabbeeyyitu, shaabbaatti gootu jechuudha. Takkaa'u تكلمهم ta isaan dubbiftu jechuus numa taha. أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Akkana jechuun isaan dubbifti. Jumlaa dubbii isiitirraa himmatun. Jumlaa dubbii hashaan dubbatturraa. أن الناس jetti ummanni كانوا tahan بآياتنا لا يوقنون. Ayatoowwan keenya kan hin dhugoomsine tahanii biitimma baddee jirtii bar jechaan lolaa baati. Takkaa'u tukallimuumin bakka tukallimuumii tuklimuhum jenna. Tuklimuhum isaan ni shaabbeeyyiti, ni hasxeeyyiti, ni alaameeyyiti, alaamatti gooti. Maaliif alaamaa san itti gooti? Kun muuminaa, kun kaafiraa, maaliif asxaatti gooti jennaan, bisababi anna annaasa kaanuu biaayatinaa laa yuqinuunaadhaafi. Waani ummanni ayatoowwan keenya dhugoomsuu dhabeef jechuun immoo guz jecha Rabbii itti haa beekiga. Waani ummanni ayatoowwan keenya dhugoomsuu dhabeefi ummata hasxaatti gooti, mallattootti gooti, guz jecha Rabbii itti hela. Akkasittiis ni mala, akkasittiis ni mala. Gaari finne amma kana wayawma. Laala, akhiru zaman gara boodaati. Alaamaan qiyaamaa tuni, mallattooleen qiyaamaa takka yogguu dura dhufte taan ittuma aanti malee tartiiban qabdu je. Tartiibaan himamtee hin dhufne je. Takka dhufnaan taanis ittuma aanti, taanis ittuma aanti, taanis ittuma aanti, addaan turtu. Tanaa duraa tanaa boodaan qabdu je. Mallattooleen qiyaamaa waluma faana yaati, ulii gurguddoon san jechu. Dajjaalii, bu'iisa Ciisaati, daabbaatanaa waluma faanaan dhufti je. Garuu tartiibaan hin himamne, tartiiban qabdu. Gaarii. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. Akkana ويوم نحشر guyyaa wali qabnu dhufa jiimee odeeysi yaa Muhammadow. من كل أمة cufa ummataan raahu kani wali qabnu. فوجا jechuun jamma. ممن يكذب بآياتنا warreen ayatoowwan keenya kijibsiisan kan tahan jechu. Jammaata takkaahuu garee warreen ayatoowwan keenya kijibsiifne gaafa wali qabnu dhufa ji. Gurguddaa kaafirtoota abbaan amma. Gurguddaa gartee xaaquutaa abbaana. Jallaa biyya jallisu baana. Jajallaa kana guyyaa wali qabnu dhufaa bar. فهم يوزعون isaan hayyifamoodha. Mata dureen isaanii kaboodaa irratti hayyifamoodha. Akka wal duraan oriine kaduraa kaboodaa irratti hayyifama. Kaduraa dhaabbadhu jaaniiniiti amma kaboodaa kun dhufee isaan dhaqabutti akka bakka takka shikkimi ibidda godhamaniif walitti hayyifaman jechuudha. يوزعون akkasi hayyifamoo jechuudha. ويوم نحشر guyyaa wali qabnu dhufa jiimee odeeysi yaa Muhammadow. من كل أمة cufa ummataan raahu فوجا jammaa gurguddaa kaafirtoota ka wali qabnu. ممن يكذب بآياتنا warreen ayatoowwan keenya kijibsiisan irraa kan tahan. Warra akka Abuu Jahal faa, akka Abuu Lahab faa, akka gartee Waliid bin Mughiiraa faa, ummata jajjabaa gurguddaa ummata jajallise kana jallaa biyya jallisu kana wali qabna jechumma. فوجا nugu jedhu akkasi Rabbiin. Jammaata warreen ayatoowwan keenya kijibsiisan irraa tahee guyyaa wali qabnu dhufa jiimee odeeysiifi. فهم يوزعون isaan hayyifamoodha. Mata dureen isaanii kaboodaa irratti hayyifamoodha. Akka bakka takkaa ibidda jahannamitti shikkim godhamaniif jecha. Akka bakka takkaa ibidda naqamaniifi hattaa. Walitti dhorkamu jechuudha. Walitti dhorkaman. Daftanii duran horiyan dhaabbadhaa jechaa walirratti hayyisaa akkasi geessan jechuudha. Duuba hoo. حتى إذا جاءوا قال كذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟ Akkana gaa guunii fi karaa mana murtiitiin nama deeman hidhamtoota yakkamtoota warra mana hidhaa keessa jiru poolisiin qabdee mana murtiitiif oguu dhiyeessuu deemtu bakka takka baasan, nama 10, 15, 20 baasan. Ogguu baasan san kan dura miila fuudhuun suuta jedhanii akkan ceene akka cee uummata dura achi hin kunne kanaanis dafaa ka wal dhaqqabaa jedhanii walirratti hayyisuun akkasi waliin eegaa deemuun isan ilaa kunis karam deemanii eessatti deeman, eessarraa deemanii dirree qiyamaarraa karam karaa ibidda jahannam deemanii akkasii ibidda jahannam bira geessan. Ibidda jahannam bira geessanii achitti anaannatan. Duuba Rabbiin anaannatee sigaalee maal ja'an? حتى إذا جاءوا yogguu dhufan ibidda jahannam bira قال ni ja'an Rabbiin أكذبتم بآياتي jaan isin aayatawwan koo kijibsiiftaniimi, aayata kiyya kijibsiiftaniimi, quraana kiyya diddaniimi, ولم تحيطوا بها علما ka beekomsaan isin marsin, ka beekomsaan isin hubatin, dhugamoo kijibaa xiinxaltanii osoo hin laalin, waan dhugaa takka osoo xiinxaltanii dhugaa ta'uusii ni beeytanii ni gartanii, kanuman xiinxalin akkanumatti kijiba kun jettanii ifuma kijibsiiftanii diddaniimi jaanii bar Rabbiin ni si gaalalaan. أم ماذا كنتم تعملون moo maal daleeydan? Mee maal daleeydan? Mee hujiin teessan maal? Mee imaanni keessan, mee amantiin teessan, mee maal daleeydan gaa? Akkana jeen Rabbiin isaan anaannata laal. Ibidda jahannam bira fidaniiti isaanii kana ijji isaanii culuq culuq jettu, isaanii yaaddaawee rifatee jiru. Akkasi jilbiibsatanii cinqatanii ta'anii duuba Rabbiin ni beeka gaa warra ibidda seenutti irra haqaati. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا warra ibidda dura seenutti irra haqaa ni beeka. Kai mada fi lafaa badallee bichaati. Abuu Jaal kai aboluu aboluu kai dura ibiddatti haranii jammaa isaaniitis faanaan deemaa waliin. Mulluq isaan godhan duuba najjina min dhaalika najaa Rabbi nu haa baasu. حتى إذا جاءوا يقولوا فنبد جهنم برا قال نجاء ربين أكذبتم بآياتي إسن آياتوان كجا خجب سيفتنيمي ولم تحيطوا بها علما خبيكم سانسين مرسن خبيكم سانسين وبتني وصنتين تلينت أكنما فرما دفتني ثم خجب سيفتنيمي أما ذا كنتم تعملون مومي مال دليدا أما ذا كنتم تعملون بل أي شيء كنتم تعملون جتشو مي مال دليدن ها مي هجين تيسا مي مال كيسا جرتن مي إسلام ما تم قبدا أكن جي ربي نسان أنا النتيسي قالوا جراتا نجينا منه مسان الرانا جانو آباس دوبه ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ووقع القول عليهم جتشالا كايسان الرقبة دوبه جرخنا ووقع جتشون قبته تكاو رقه القول جتشالا كارقه عليهم كافرتو تسنرت رقه بما ظلموا وان كفر ما لبو ساني ميدني جتش هلاكني سان الرقبة له فهم لا ينطقون إسان دبچون دندين هيما ربي تملك الماء تكباسون دندين جتشلا شل جنيتو متعني في الرأي بالدخن ايقو ملي فهم لا ينطقون دبچون دنديني. ووقع القول عليهم جتش هلاكا إسان الرقبة رقه جر خسارة مي هلاك من الله جر وهلاك مني الرو جر وخنمني أبو خنم جر بما ظلموا يجوان كفر ما لبو ساني ميدني جتش خنمن أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا كجو سنجا والرخن مجتش غرها لاكا بدي بل ليس.